205, 57, 68, Kophaa teetii urjii. 59, Oottuu keessa seen waree kana nyaadhu. 61, Moo namaa wayaa keessa. 63, 60, Badhaasoo isaa nama shawwadin hin jire. 65, 65. 66, 67. Badhaasoo sirriitti zaba. Faana isin nama zabala. 40 urjii. 41. 70. 69. 70 amma duuba gisee deebite. Hattu. 71, 70. 72, 71. 73, 72. 74, 75, 76, Man is man. Welcome, my brother. 78. Kana. Way jibba. 80, Dannasu jiraasa kun. 81. Saahiba adabbii abbaa fi mi'eessa. 61 urjii. Lakkaa'uutu jira. 62. 84, 85, 86, Ammaa ture gurraacha sammaan ta'e. 87, 88. Abaaboo lama family, please, yaa haa darbuuni abaaboo lama. Way dilli lama hanna. 9, 90. Himaa meeqarran jira? 80 seenuuf lamaa si hafee deema. 95, 96, 97, 98, sadii family, 99. Sadiin baay'isaa. 100 family, sadiin please, sadiin baay'ee, sadiin, sadiin, takka. 90 wazaa. Welcome. 91. Afur. 93. Dursaa, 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 alhamdulillah, thank you. Qixaaxa family qabda. Sadiin, sadiin baay'ee please, yaa 16, sadiin baay'ee family. Qixaaxa qabu misamee. Yee. Sadii, sadii please family. Hara sadiin baay'isa family, adabbiin biraa waan jiru. Maaliin baay'isa? Maal Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa Maalus? Maal teen fira? King jira. King of king. Yaa salaam, yaa Hara glove Maal isin biraa badhaasa? 30. Dhumee jira Hikmaa. Ayyee. 39. Meetii na balbala. Waa kana ta'u jirti. 43. Original. Bayyee. 50. Badheen jidduun daansi jiraasa. Aboo wallaahi naa galateeffadha wallaahi naa galateeffadha wallaahi kee olu baay'ee. Kophaatee dalee deemti. Garuu ati bar nama lama baattee daleetti. Family glove qabatte jiru. Umaa yaadina diigaltichi keessan araadaadha family. Natti hin kasaartanii. Yaa salaam, yaa salaam. አሸነፍን Agartanii mi'a. አሸነፍነው አሸነፍነው የይ የይ አሸነፍነው አሸነፍነው የይ የይ አሸነፍነው። Original boordin. Zakkisha dirqama war biraasa. Urjii umaatii miti. Namni gaddaa qaba. Dubbata dirqama hin zakkishaa fi. Namni guyyaa qaba urjii. Family. Namni gaddaa qaba, yeroo qaba. Ara family. Mee takkaa mana kiyya leenci iyyeen beeku iyyitii Itti dhaga'ame. Iyyitii godha uummata kana mataan isaan dhaaba. Wayine glove qabdanii glove. Sitti hin dhaga'amin urjii. Furdoosa. Urjii 90 daleetee jiran. 10 kophan naa dalagii urjii keessa. Artee jirti. Taa rafti amma sanatti urjii gisee arte. Baattii Akkam jette? Urjiin maal taati? Yaa ni rafti gisee arte. Amala urjii naa beeka. Laa hunu qollafattee ola nyaataafis hin kaatu. Amma guyyaa 3 kaatu. Maaliif aarti? Maaltu si aarsa? Urjii ni Bakka argaa? malee fiigi. Urjiin gisee moomte hin feetu. Qaamni hundi irraa bu'a. Laa Kunola qaamni irraa bu'ee lammaa morma keessaa ol ba'e. Ni huqqatte urjiin gisee moomte. Adabbii mataa. Namsi rakkin. Adabbii eenyutti Ni himatan? huqqatte urjiin gisee moomte. Kunola. Adabbii eenyutti himatan? Urjii ni arte? Naar. Ni boochii amala ishiitiin beekaa hikmaa dhiisii ni Maaltu si gaafata. aarse geema kuni? Hayi. Hin aartu Waan wallaahi. hikmaatis waan inni siin jedhu steeti mogaa qoosaa inni jedhu dhugaan godhatin. Ni aarti michottun kunoo si beekani faamiliitti. Ni boochi amala ishii naaf beeka. Boochiifaa Yoo tana arabaa sossobe sossobe. akkatti arabii sossobe. Gibsi arabni walitti bahee. Miyyoo namaa waas jalaa ta'e ijaanii hanga ollaan dhuftu akkatti. Ifi faayif sossobdu ol deebistee. Hin jiru. Gilaabii waliin darbaa faamilii. Kara shaawara. Go shower right now. Sabona boy, if I did a magic today, Oh my. they will never ever play with me again. That's why I really Kara shaawara dafa isin lachuu qaama dhiqadhaa kara hirriibaa. Inji, Kalas. adabbii takkaffaa. Adabbii madda. Lammaffaa. Takkaffaan shaawara. Ah. An akkan shawaara siin adabamne irraa miti turaa ol beena. Dhimma keeti. That is your problem. Lammaanoo. Ana Kasii ta'uu keessaa fudhatta laa michoota itti dhaggeeffadhu hikma. Amma dura na waraabanii feesbuuka guddara poosti na godhan hin fadhon shawaara. Dantaa Hin keeti. adabamu. Hin naqatu. Ani hin adabamu. Okay, Raajii is the main right. Hin jijjiiru. Hin jijjiiru keessaa filatte. Hin No, no, jijjiiru. no, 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 no. Never. Ni jijjiirta, brother. Wallahi jijjiirta. An Ati dhalaadha. dhiisa, ati duraanuu gaafa Intala ijaa qaba qaama musliimaati dhiqatta, as garagalii abaddan na poosti na godhan amma dura. Yaa ani Lammaanoo illee hin poosti na fudhadhu godhan. shaawara. Hin fudhadhu. Shaawara dhiisi raayii jirza mee ulfaata kan jilbaan lafa ofi. Atummaan adabe. Ayyee atummaan adabe. Hin naqatu. Jilbaan lafa ofi zammee. Hin oofu. Hin oofu. Hin beeku. Adabe. Zammee ani adabu adabu. Adabe. Urjii. Isin wal ta'a yee ilaalu wal lolu jiran jaa Hin inni taanu hin taanu adabe. Ani hin adabu tana booda. Adabi zammee please. Adabi wallaahi adabi. Wallahi hin adabu. Hai. Hai. Nu qaluuf akkatti irra walii galte wanni jettanii isaa? Isinitti takara adabu adabe. Usee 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 adabi. Hin beeku. Walii galaa Garaa zammee. Walii galaa nurratti ergaa. Wallahi mee bahaa mee asirraan bahinaa isinitti himee hin sosso'in. Zammee let's go let's go zammee. Ati adabii jee gaha kadhe gammaan ati ati. Okay. Adaba takkaffaa jilbaan hogguu 150 deema. Teessanii eegdanii. Ha? Teessanii eegdanii. Teenyee eenyu? 150 lakkaawwannee baana. Adabbii lammaffaa. 150 fa lakkoofsitanii deemuun hin jiru nu deebitanii taphatanii. Hin taphannu sannuma taphanna malee qixaaxaati miti. Aakhira wal taane nuti qixaaxa wal taane. San booda wal taane. Lammaffaa himadhu hiikuu. Adabbii lammaffaa faamiliin teessan kingiidha nuti afaaniin albaanii jettan hoggu shan harka ol qabdanii hoggu shan king of king faamiliin teessan nuti afaaniin nu albe'e king of king afaaniin nu albe'e jettan. Adabbii sadaffaa na yaadachiisa ayyaati ana adabu jiraam na yaadachiisa na yaadachiisi zammee. Laa fiiltara yoo ta'e garuu fiiltara yoo ta'e akkan hin kaayyanne beekaa. Qaccee abbaa shan nyaadhaa ayyee. Tapha kana booda. Qaccee abbaa shan. Qaccee coggaarraan qabanii. Okay. Coggaarraa qabda. Anis gaastirikiin qaba. Isin coggaarra qabdu. Walirra laallatanii ta'e isaan. Adabbii sadaffaa nuti as kana mee himaa. Iskoorri kun kanuma shaawaraati garuu gaa intala dhalaatiif jenneeti isinii galee anis yoo naqa hime fudhatan kiyyaafillee. Intalli dhalaan seentu baddeen ni seena. Ee ni seenee dhiirti ni seenti huccuun seentanii bara. Hayi qaaman nama maxxanaa na waraabanii poosti na Nu godhan. waraaban viidiyoo maali? Qaama nama maxxanaa. Hayi. Qaama kamis maxxanaati qaama maal qabda? Qaama maal qabda? Maal qaamatti namatti taran. Namaxxanee dirata ichi baasa. Isin Hayyee guyyee sadaffaa himadhame. Barsa Sadaffaa himadhaa. Barbaree coggaaraa jiru jiranii bara. Hayyee. Wallaahi gaastirik badaan qaba kan itti wallaanameen. Wallaahi laazim. Kiyya daran. Ammoo qaalicha dha Kophee na dhaggeeffadhaa okay kophee afaanii qabadhaa ta'a. Kophee cufaa. Kophee haree ni qabaasi. Kophee cufaa afaanii qabadhaa dikkattaadha. Funyaan irra hayyee. Hikma. Wallaahi hin deemta. Eega akkas taate gaa hin deemta. Laatuma ishii. Qidaata fudhadhaa sanboota wal taana. Sanboota wal taana. Mirga keenya Hin feenu. deemtan akkas taanaan. Laal Dafa. feenu ni deemna feenu ni taphanna urjii. Gizee duraati wal taane tapha kana. Saniifuu qixaaxa fudhadha. Hikmaa 150 jilbaaniin deemu deema deemeetiin isin deemtanii. Akkamii yaadda? Hayi. Gizee duraan maal waliin jenne? Qixaaxaan adda baane jennee mo'anne nasiiba keenyaa ture. Isinillee yoo Waan akkam beektan? Waan akkanaa dhiisaa kan Zulmii walirratti Dhaggeeffadha. Adabbii ni fudhannettanii mi adabbii fudhadhaa. Adabbii fudhadhaa Tasan dura booda tana booda wal dubbu. tapha tana Wal booda dubbanna. wal dubbannaatii fudhadhaa. Akkasitti ta'u. Hayyee feemee badde kee nurra kayaa hin Deemaa tana buusii deeti maaltu siin gee miti. Yaa ta'u waliin eegalla maaltu naan kenna. Kaa gaadaba yookaan fudhadhaa jilbaan lafa deemu yookaan kophee. Adabbii tan fudhattee turji. Jilbumaaniin deema malee waan isin jette kana hin godhan. Harkaa isin kennu kophee funyaanii qabadhu kophee haaree ni qaba ammas immoo kophee tiyya kophee cufaa meeqan qaban takkuma laman qaban kophee cufaa hin qabu. Miila keetii maal qaba? Haate kophee akkuma namatti kaalsiin kaa'attame wayii paantiin kaa'atte buufii bakkee maal rakkoo qaba? Yaa bona dhiise ammaan tanaan sanis hin fanu jee asmiin qaba ka'eetiin jilbaan deema. Maashaallah waa hunda qabdi waan rabbiin isii dhorkee hin qabdu. Yaasni qabdi. Ayyee. Ayyee. Qoy amma fakkeenyaaf isin 150 deemti. Ha kophee hoo deeqaadhaan immoo akkami tapha osoo hin eegalle akkamitti taphanii? Aanna dhibee. Hayi. Tapha kana zimbiloo ni eegala rakkoon qabu. Zimbiloon maali? Maali zimbiloon? Jechuun walta'iinsa irratti malee lakkoofsaan ni jira. Kan quxurii hin Walaataan walaataan walaataan. Yoo moone isin adabnaa yoo isin mootan immoo nun adabdan ni deema. Diggaamee nu adaban rakkoon qabu. Diggaamee nu adaban. Laal zamaanii laal haammaan tana akkami wal taane gisee dura. Taphni kun tirfii nu jirtan bara amma. Laal taphni amma taphannu tapha hanga adabbii fudhataniiti. Kasan booda San booda yoo feene tapharra laallee immoo adabbii fudhadhaa laal dura. meeq kasan booda tapharra laallee itti fufu yookaan asuma akkas goona. Egaa qixaaxa fudhadhaa akkasii wal taanee bara. Amma Ahaddiin adabbii diinu ahaddiin diinu ahaddii fudhadhaa. adabbii itti fudhatan. Yaa rabbii kiyya haasal kheer. Maal rakkoon qabu? Wanni no hoola gabbisoo? Oola gabbisee. Oola gabbisee as deebisu. Hoola gabbis? Awwa baay'ee jilbaan deemnaati yaa rabbi. Urjii firaasharra deemi. Urjii Firaasharra deemi. Maaliif firaasharra deemi? Anaaf zamaan ati maalirra deemu jirtu? Lafarre. Wallaahi hikmaati moo. Wallaahi rumi. Rabbi umurii isaa dheeressu. Laala caljii ilaali. Hikmaan nama haqaati. Jadi akka qaajaa ammaa. Jilba kiyya qaajaa qabi kaa geema. Haa jilba furdaa sana qabi qaajaa. Wallahi qaana jaan hin danda'u. Maal godhu deem? Hunnoo deemuun jira. Laal sibiila kaa urjii. Si harkutti hin jiru badhaas. Lafa nagarru. Harkutti hin jiru. Eeyyuu ammasiin harkaati urjii. Ati reefu lafa si agarreeti. Aarifa. Mudii kana dhiisi gara Kumaali reefu lafa si kun. agarreeti. Kumaali lafa si agarreeti kumaali. Kumaali lafa si agarreeti gabra. Kumaali. Asii gad si agarre. Saayiba irraa dhiisi mudii Kumaali. Kumaali. Amma fidde amma agarsiifte. Amma Urjii reefu akkana. Amma fidde. Amma agarsiifte. Maaltu Wallaahi jira lazim. duubas? Hoggasuma sitti hime boodanoo adabdaa isaa fadhu. Eh, amma Maaltu jiras? Hin jirre. Sadii. Afur. Takka. Badhaasa gonduu qabi kaameraa. Badhaasoo gadhe gaggabi kaameera badhaasoo ati lakkaa'e ani ka urjiitti lakkaa'a. Urjii meeqarra jirta? Hayi sadii. Afur. Hayi afur. Let's go. Gannuu qabi badhaasa. Ati reefuma akkana hin jiin. Sasa maaluma. Deemee gadi maqaa jaabadhee nu Ani jalqabe. Si kadhadheetiin dadhabe reefu. Si kadhadhee. Urjii deem haati. Urjii deem let's go. Ambar si arkuu feenaa waan jette si malee lafa gannuu qabi yoon naan jette lafa siif hin qaban. Machiin namarraan deemu kee deemu. Urjii deem ati usii. Afur shan. Jaha. 11. 12. 13. Sagal. Wallahi weerri deemu jira. 15. 10. Deemuutti hin jirtu badde. Amma deemu jirta badde. Reefu gin bakkuma dhaabbattu kana jechuun jirta. Urjiillee si firaasha gubbaa jirti isa. 18. Abaaboo 10 family. Abaaboo 10. Firaasha gubbaa deemte. 19. 20. Gartee bahee jira zamaanuun. Hikma firaasha gubbaa deemteetu bakka hin goonu. Hikmaa sitti himu zamaanoo gizee ifii fudhatu akkas godhatu. Hin ta'u haa. Haa, inni bee geemni deemuma jira, akkam maal jechuudha? Eegaa ni deema geemni bar. Fudhadhaa. Deebisaa haa illee. keessan. Haa. Wallaahi deemi fidadhu kaasee adabamnaa ufete. Wallahi ajaa'iba qaba. Hayi. Maal jechuudha? Shaboo akkanaa miti, hatamni silaa akkuma reefu bareedaa gisee walii qixaaxamne. Isa deebisii. Hikmaa. Gammaanoo deemuu fedhe. Hikmaa. Walii rifachuun gaarii haa bo'atis. Hikmaayyee haqa rabbii An garaan sirraa. danda'u wallaahi lafarra nama No. deemu wayi. No, nama rabbiin haqarraa qaba harrabane. Achi dhaqee maal jechuudha? Koo hima. Cancel godhaa kanaati deebisi. Harkiseen isaas. Maalatti argitan? Maalatti argitan? Dameen deemi. Wal ta'aniitu. Waa takka isin hundi keessanuu Maal taate? Hikmaanis urjii isin dhukkubaati firaashir wallaahi. Kara qarus sirnaan furdaan adabbii. Ati duraan sirnaan fudhatta. Sirnaan fudhatta. Duraan sirnaan fudhatta. Hayyee qoy qoy qoy. Si balleessan. Si balleessan. Hayaa zamaanaati qixaaxise. Dhaggeeffatu qoy isin hundi Usuu isaanii. qabda hikmaati maaliif naan Usi hayyee mute no mute. Okay, dhaggeeffatu. Urjiin akkanuman naa fudhatti. Bakkuma reefu naa fudhattu sanii walii fudhanna. Akkasuma akkasumatti urjii naa fedhe. Ee akkas. Dubbiin sirrii tana. Hikmaan firaasha gubbaa Ifii wallaahi. firaasha gubbaa deemtee sanii fi ifii firaasha gubbaa Guddifadhu guddifadhu gaa. Hikmaan firaasha gubbaa deemti. Firaasha gubbaa waan deemteef. Wala babballa. Hayyee isaan akkas qoy isaan akkas zamaanoo reefu. Urjii ni beekte waan hin qabu. Jeetama isa farde urjii haqa rabbii malee. Aboo badhaasa. Firaasha maal qabdu? Lafa Firaasha isaanii agarsiisnaan hin jenne. Ha? Lafa Majlisaa jira. agarsiisnaan hin jenne. Kilaasii isaan irraa ni qabdamu firaasha fi majlisa Lafa wayii. agarsiisnaan hin jenne. Eegan malee annu akkatti Hidhaan kan namaa irraa jiru ijoollee. Aboo asii as jidduu si mul'ata harsa haiba. Asii fi as jidduu. Lafti tanaani. Kana adabbii asii fi as jidduu. Amma fakkeenyaaf kun lama. Namni tokko gisee jilbaan sii deemu kaameeraa irraa malee yoo akka gannaa qabii naan jeen akkatti naa qabii naan jeenu akkatti hin deema maal rakkoo Aboo qabu. laalle laal gaa. Ay akkana naa godhi naan jette. Awoo zama dhaggeeffadhu zama zama zama. Wallaahi lazim hangeema irratti haawuseetuma karakkaree mudii qabadhu malee cubbuu garuu wanta hin jiru. Reefu gannaa qabiyyee karadhee dadhabeetiin haga naa ol moo'ennaan firraa itti Mee dhiisee. anaa siraa fixaa dhaggeeffadhu zammaano reefuun tan ati jilbaan deemteef immoo hin deemne kakadhuuf karaa gabaabaa. Wallaahi jilbaan deemeef. Bakka maal feete badde. Maal fedhe? Harkaan hin deemu jira. Akkam akkam asuu dansa. Hin dinnee bara Bakka manni. gaqqabiif haa akkas taanaan. Hin dinnee bara. Way kirikkirii. Hayi yoom hin dide? Let's go ayyee deema. Urjii. Kaameeraa xiqqoo gad mul'isi badde yaa tapha akka nurraan balleessinaa haa No. Wanta akkasii maal dhaggeeffadhu urjii. Wal kabajnaami. Hayi. La wal kabajnaami. Wanta akkasii hima. Wallahi lazim gisee namni dubbatu yoo haqarra muran qofan fadhaan. Hin dinneen akkas geema. Badhaasa dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu badhaasa. Zamaan horreefu tana. Urjii. Jeemoo hin Urjii. godhe moo hin goone jedhu si gaafatu jira malee adabbii akka itti fudhatu jiru akka natti hin Aboo. jiru. Okay badde let's go amma dhiisa haa kirikkirii. Dhaggeeffadhu badhaasu badhaasu. Namni Siif ni na jira. rakkoon qabu siif na ta'u akka ati goote godhee garuu Rakkoo isin adabamu isin jechuun maal dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu 100 naan jette 100 ta'e hir'ise hin hir'ise. Hin hir'isne ambar amma hin hir'isne. Dhaggeeffadhu dhagee waliigaltee dhaban way kana osoo hin fudhatin adabbii walii fudhan. Amma urjiilleen hikmaa garraa nama takka qixaata fudhatee hin beekne. Ishii goggona. Reefu Ishii goggona. gaqqabee maaliif didda duuba dila san sakaradhee. Hin dinne wallahi sin dinne sin dinne ambar jilba kan kee lafa agarsiisi bar badhaasa dhaggeeffadhu taa'umsa manaatu taa'umsa mana kiyyaatu hin mijjaa'u saniifin akkana godhee kaameeraan immoo kara fadhe siqa an jilba qofa agarsiisi lafaa fi jilba miila kee walirra agarsiisu naan jette maaliif isin garsiisu. Awwanni sahara karoo jiru wanneen akkas deessi dubbatee. An bare akkatti yoo xiqqaate gartee amma fakkeenyaaf akkatti listen akkatti ni agarta gisee akkanatti deemu ni agarta jechuufi akkas godhe malee. Dhage namni as jala jiru kunis yeroo isaanii aarsaa godhee nu jala ta'ee tap tap godhan ta'ee jiraame haa adabamu. Urjii tana dubbii qabachuu jiran faamiliitti yaa'u. Wallahi badde anna si No. jammadu isa waan Urjii yeroo isa. iddoo hojii No, dhiisi, dhiisi. si himeen. Ammallee maaltu nu cinqa urjii tana dubbii qaba. Ayyoo dubbii qabadhe isinirraa hin laasha jaa maal taatan? No, laashin jedhee. Adabbii keenya fudhattee laal jette. Mayya. Adabbii fudhadhaa amma kirikkirii dhiisaa kaan usnaan jettanii fi ani maajjabaa ta'e. Ammallee rakkoon hundaan qabu. Hayi badde urjii fudhadhu hayi. An namni hundinuu ija bitaa ija naa mirgaatti dantaa takka hin qabu isaan wanni kijiba haasoo hin jiru an. Hayi. Harada hagana kijiba abbaa Ati takka hin qabu an. dhugaa dhugaan Garagaggalii midhaan akkana laala akkana qaxxixaa. Hayi Hin urjii qabu. hayi fudhadhu. Ish. Urjiin urjuma qofa taatee deemti. Aboo urjii osoo taatee deemtee akkanaa miti. Wallaahi wa billaahi Badhee isaa haa wayi. Miti. Urjii. Badhee usmee bakka daabdaa. Urjii. Let's go. Lalla. Maalirra deemu jirtan? 51. 52. Lafarra deemu jira. Hikmaa meeqa irratti hin dhaabeen hin beeku. 53. 11 11. 54. 50 dhaabi moo 50 maal? Gabra. Hausa waan hundi waan hunda cubbuu daree jiru hundi isaa qaba. 50 anaa fi baafadhee. 15 15 15 dhaabde. Laa ilaaha 50 dhiibi. Hangara 50 geessa badhee. Eh? Ay. Hangosuma sadii 50 geessa. Eegalumaa fi dhaabuu tokko ta'e bara. Jarjartuu jira. Dhiis dhiis ayyee dhiis. 15 garuu hin jiin. Ol siqii fi fiizika. 40. Deema 40 irra hin seegan. 41. Hikmaa. Mana 18tti hin jira. Hayyee deem deem urjii. 43. 18. 43. 19. 45. Karaa dheeraa deemtu urjiin 19. Qoya hin qabinaa hin qabinaa needha. Hin qabinaa. 48. 49. 21 urjii. 22. 51. 23. 52. 53.